Gaafa gartee namni muslimaa hubbullaahi subhaanahu wa ta'ala wa hubbu rasuulihi sallallahu alaihi wasallam, ergamaa isaa jaalachuu, wa hubbu sahaaba, sahaabaa ergamaa rabbi jaalachuu, wa hubbu saalihiina, warra gaggaarii jaalachuu, wa hubbul waalidayni, haadha abbaa kee jaalachuu. Guyyaa abbaati, guyyaa haadhaati. Oo, guyyaan cufti kaa abbaati, guyyaan cufti kaa haadhaati. Ta faranjii gartee ummata haadha isaanii amata keessaa guyya tokko bira dhufu, amata keessaa guyyaa tokko wal arganaadhaan, guyyaa san gartee guyyuma haadha ziyaaruu deemu, guyyaa haadhaati jee lafa kaayyatan. Ati immoo tatashabbahu bihim, isaaniif fakkaattee Mother's Day jee aayyoo ofirra kaa'ee nuu ta'a bara. Galee guyyaa haadhaati jee haadha isaa ta gartee gizee kaanuu quban qabne, ka gizee kaanuu gartee yoo isiin dulloomtee firratti sagaraa baatu taate, diaper siituu ka gartee irraa hin jijjiirre, haffaadaa karraa hin jijjiirre, haadharraa dalagaadhaaf dulloota biraarraa jijjiira. Dalaga jee dalagaa akkasii jiraami. Guyyaa haadhaati yaa duuba. Footuma hojii kee post godhuudhaaf. Bara haati garaan gubattee, awoo kun maal dhufee daa tana footoo naa hojii kee ol darbaa meettee kana darbamaa. Takka haadha odoo dhufee laal. Guyyaa haadhaati jee makiinaa kaafatee haadhaa hojii footoo kee ol darba. Guyyaa abbaati jataraa fedha. Har'a guyyaan guyyaa jaalalaati jedhuuba. Sigalee iidul hubbi jedhaniin. Guyyaa jaalalaa, iida jaalalaa. Idan jaalalti ati haadha abbaa kee jaalattu, jaalalti ati rabbiin subhaanahu wa ta'ala jaalattu, rasuulaan jaalattu. Sigalee sahaabaa ergamaa rabbi jaalattu, wasaalihiin, warra gaggaarii, wa hubbul waalidayn wa hubbu zawji li zawjati, jaarsi jaartii jaalatu, jaartiin jaarsa jaalattu. Jaalala tana beeyna abbaa. Jaalala kijibaa gartee ta'itti huccuu diimtuu, innillee shamiza diimaa, isiilleen gurdii diimtuu, fedhan kophee diddiimtuu, ililli itti kannee gartee footoo kaanii post godhan. وقد سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaan rabbii ni gaafatame. Abdullah ibn Amr ibn As waan jee رضي الله عنه قال: من أحب الناس إليك يا رسول الله؟ Namni akkaan si bira jaalatamu eenyu jennaani, Aishaadhaa jee. Namni ati akkaan jaalattu eenyu? Aisha. فقال waan jee: من الرجال، dhiirarraa hoo eenyu jaalatta? قال: أبوها، abbaa isiiti. Dhiirarraa abbaa isiitiin jaaladha. Namni akkaan jaaladhu Aisha. Dhiirarraa eenyu? Abbaa isiiti. وكذلك حب الوالدين لأبنائهم، haadhaa fi abbaan ilmaan isaanii akka jaalatan jaalala jechuudha. Jaalala abbaan gartee ilmoo jaalatu, jaalala haati ilmoo jaalattu, jaalala gartee ilmoon abbaa jaalattu, haadha jaalattu. وحب الأخ لأخيه، obboleessi obboleessa jaalatu, obboleessi obboleettii jaalatu, obboleettiin obboleessa jaalattu. إلى آخر ذلك من أبواب الحب الحلال، hubbii halaal, jaalala halaal tan. Jaalala haraam dhiisi. Jaalalti haraam busy si goote. Lanna'u jaalalti haraam tun yeroo hedduu qilleensarra. Wanni qilleensarratti eegalamte qilleensarra dhumatti. Namni nikaa wireless godhatee achumatti adda cita. Nikaa qilleensarraa jechuudha. Ada musiibaa. Jaalala gartee mana duubaan akkana maareetiyyaa maareetiyyaa jee gartee oo wali kaasanii oduma jaanii nikaa gartee qallaa tokko, nikaa qilleensarraa ka wireless tokko, qallaa tokko ni godhan. Achi booda gartee khalaas waluma faarsu daa 24 zikri mana duubaan gartee oduma wal faarsan, oduma wal faarsan, oduma gidee faarsan gartee nama jaalatti ja'uuti baay'ee irratti khalaas maasalaama harkaa keetuun fedhu ittiin. Yaa akhi, wanni cufti qiyaasa qabdi. Wanni cufti qiyaasa qabdi. Jaalalti qiyaasa qabdi. Wanni cufti qiyaasa qabdi. Wanni san qiyaasa daangaa yoo tarkaanfattee, jaalala tan akkatti ibsitu daangaa isii yoo hin beeyne, CVC illee ni kasaartan. CVC illee kasaara maayiratti akhiiran. Akhiiran kasaara. Nanna wanni cufti daangaa qabdi. Daangaa Rabbi kaa'e san baradhu. Waan hin taane cufatti gagguurtee gartee waa cufaan isii faarsaa oolte, okunni maraa ta'ee isin jetti yoo fedhe. Dubartiinis akkasuma. Suma faarsaa oolte, atillee gartee waa si dhagayamee gartee mashaqqaa agarte. Idan duuba hubbul halaal, jaalalti halaal. وجعله من الذين يظلمهم الله لا لدو وجعله ربي سبحانه وتعالى نقول من الذين إسانوان يذلهم الله في ذله يوم لا ذل إلا ذله. إن دون ريفون. إذن ربي سبحانه وتعالى ورا قادس إسا جل قل رجلان تحابا في الله، nama lama gartee dhiira lama warra gartee Rabbii jecha wal jaalate, dubartii lama ta gartee Rabbii jecha wal jaalatte, jaalala Rabbii jecha wal jaalatan, warra gartee Rabbii jecha wal jaalatu guyyaa gaaddisa gartee. وجعله من الذين يذلهم الله في ذله يوم لا ذل إلا ذله، guyyaa gaaddisni hin jirre gaaddisa isaa malee. Idan duuba gartee yeroo hedduu namni kun maal irratti, maal irratti, haala kam irratti, guyyaa jaalalaa, guyyaa maalii bareedan rafne, eda bara akkamatti gartee siyaadaatiin bulee, akkanaan maarree bulee. Yaa akhi, itti dhiisi, niqaa godhattee bakka dhiisi, oowwu biraan barbaachisu. Namni yeroo fi taayimii tee, yeroo tee Rabbi faarsuu irratti, jaalala Rabbii irratti fixe. Faarsi Rabbii kee subhaanahu wa ta'ala. Daangaan ilmi namaa faarsitu gartee qiyaasa qaba. Si galee? Wanni cufti qiyaasa qabdi. Qiyaasa san yoo dabarte gartee rakkoo. Nyaanni ati zaabarra gizee nyaatte gartee si dhukkubsa. Si dhukkubsa. Rakkoo sirra fida. Nyaanni izaabarra gizee gartee firra kuchiifte rakkoo sirra fida. Akkasi beek. Waa cufti akkasi jechuudha. Wanni cufti akkasi. Idan tanaafuu nuti akka muslimaatti, akka ummata muslimaatti, akka hawaasa muslimaatti, akka gartee gabroota Rabbiitti, waan kaafirri hordofu, waan kaafirri jala deemu, Valentine Day jedhanii gartee keessaan olii gad oofan, nuti gartee irraa walaba, dargaggeessi keenya irraa walaba ta'uu qaba. Anna ba'du shabaab yajtami'uuna fi ba'di alqura, Awurooppaa tana keessa gartee yeroo sigalee wali qabamaniiti maqaa kataban, halkan walakkaa gartee, halkan walakkaa toora za'aa jaagizee guyyaa 14, Febraarii 14 jechuudha. Halkan walakkaa waraqaa akkamma gartee xiqqoo booda Awurooppaatti jechuudha. Yeroo waa xiqqoo booda, sa'a waa xiqqoo booda, walakkaa halkanii kana. Sigalee kan Febraarii 14 yaktubuuna asmaa'a banaat alqura, maqaa gartee dubartii gartee magaalaa san jirtu cufa katabanii sanduuqa keessa kaayan, akkasi sanduuqa keessa kaayan, maqaa san katabanii jechuudha. Sigalee achi keessa kaayanii eegasii baasan. Harkisan gizee ol baasan maqaan san gartee kabaateef namuchi keessa guura maqaa katabanii maqaa dubra gandaa jiru cufa. Sigala achi waraqaa ol baateef maqaa isii gartee meerii taatee. Egaa obboleessoo maal taatee maqaa isiif isaa bahe gartee jaalallee isaati wulii isii jala deemaa jechuudha. Idan guyyaa jaalalaa jaanii guyyaa haadhaa, guyyaa abbaa, guyyaa gartee maare, guyyaa akkana. Yaa akhi, waan hin taaneen gartee busy oliif hin godhina. Iiddi gartee Iidul Fixri wa Iidul Adha. Iiddi lama, iida soomanaatii fi iida Arafaati. Iiddi lameen ati beeynu nuti beeynu kana, ka shari'aan lafa nuu keesse kana. Iida kana ala gartee ka biraan deddeemin, obboleesso. Obboleesso, diin keessan kanarraa, diinirraa waa barachuu, waa hubachuun barbaachisaa. Namni yoo diin isaa gartee amantii isaa hin beekne rakkoo. Mee gartee wauma gartee social mediuma kana waan silaa si fayyadu irratti fayyadame. Waan si fayyadu irratti fayyadame. Sigalee? Maaliifannaan hedduu gartee khataraa jechuudha. Kanaaf yeroo hedduu gartee aboo diin baradhaa. Diin kan ammaas gartee yoo ittiin daleyne, ka baratees yoo ittiin daleyne, Rabbi itti nu haa daleysisu rakkoo guddoo. Ka barate yoo ittiin daleyne, ka baratu yoo ittiin daleyne, ka barsiisu yoo ittiin daleyne rakkoo. Yoo diin kun si gadi hin seennees rakkoo. Lennahu namni gartee manuma duubaa useetuma kitaaba Rabbii ka silaa qara'u juuza sadii afur ka qara'u mana duubaa useetuma gartee dubartii jana jedhu. Mana duubaa useetuma gartee dubartii hojii haasa'u. Sa'a 24 timeii isaa gartee dubartii hojii haasa'u irra fixu. Osoo dubartii halaalillee taate, naam, haraam. Jaartii yoo taate, ee naam. Wanni cufti booda hangaa qabdii. ألا وإن لكل ملك حمى. Mootiin cufti daangaa qaba, seera qaba bar nagarre. ألا وإن حمى الله محارمه. Sigalee? Seerri Rabbii waan Rabbiin haraam godhe. Egaa tanaaf yeroo hedduu diin baradhaa, zulmii dhiisaa, wal miidhuu dhiisaa. Ka aangoorra jiru si miidha, ka maallaa qabu si miidha, ka humna qabu si miidha. Egaa buleessu laal meeti. Tanaaf Rabbiin سبحانه وتعالى faqrii qeensarraa ilaa matatti gartee qoomii teenya tana dhawattee kana deemti jechuudha. Maali jennaan zulmii nuti oofnu. Zulmii nuti walirratti oofnu tun Rabbiin سبحانه وتعالى akkana obsine beek. In obsu. Zulmii gartee gabroonni walirra gartee oofu. Zulmiin hedduu baddu. الظلم ظلمات يوم القيامة. الظلم ظلمات يوم القيامة. Zulmiin hedduu baddu. If eeggannoo cimtu. Dargaggeessa gartee lubbuu isaa miidhu. Zulmii gizee jedhan gartee ati namuma miidhuu beektaa? Namuma miidhuu qofa seetaa? Lubbuu tee miidhuun zulmii. Waan hin beekne gartee huccuu diimtuu uffattee isii uffiftee post gartee asirratti ol gootu guyyaa iida jaalalaati jee zulmii. لأنه التشبه بالكفار، حتى kaafirri gartee sabachiisu waan kana. Wanni kun gartee Valentine Day jedhanii kan gaafni isin gaafa inni eegalame akka Awurooppaatti 270. Fabraarii gartee 14. Si galee? Taariika isaa jechuudha. Idan gartee 1969 gartee. Kaniisaa gartee churchiin ka taarika dubbatamutti waan kana gartee wanni kun diin keenya, amantii teenya ala jaanii didanii jechuun jirtu wanni kun jaanii. Kuni duuba gartee dhaloonni kun oofee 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 diin irraa fagoomi waan kana gartee fudhate.